Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawwee Harowaatti dhukkuba kaanserii fiixee gadameessaa irratti hojiin hubannoo uumuu fi qorannoo dhukkubichaa taasisuu geggeeffame. Waltajjii kana irratti hubannoo uumuu dubartootaaf kan taasisan Ofiiseera dhukkuboota daddarboo hin taane Siister Nafiisaa Habduu fi itti gaafatamtuun qajeelcha koochoo dubartootaa bulchiinsa sablammii Oromoo Aaddee Faaxumaa Yesuufii fi bakka qooda fudhattoonni aanaa garaagaraa argamanitti kennamee jira. Dubartoonni dhukkuba kaanserii fiixee gadameessaadhaan akka hin miidhamneef hojii hubannoo uumuu qorannoo taasifamu kanaan dubartoonni fayyummaa isaanii eeggachuu fi mirkaneeffachuuf qorannoon kunis tolaan waan kennamaa jiruuf dubartoonni fedhii qaban hirmaannaa ho'aa agarsiisanii jiru. Mariin dhimma nageenyaa fi misooma irratti xiyyeeffatee jiraattota magaalaa Cirrattii waliin geggeeffamee jira. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Arxummaa Fursee magaalaa Cirrattiitti mariin dhimma nageenyaa fi misooma irratti xiyyeeffatee hawaasa magaalichaa waliin adeemsifameera. Kaayyoon waltajjichaa nageenya amansiisaa fi itti fufinsa qabu horachuuf rakkoolee kamuu tokkummaan biyya miidhuu irraa ittisuu irratti xiyyeeffachuun dhimmoota rakkoo nageenyaatiif sababa ta'an ilaa fi ilaammeedhaan marii qofaan hiikuun akka barbaachisu mariin kaa'eera. Jiraattonni magaalichaa akka jedhanitti misooma itti fufinsa qabu hojjetanii jiraachuun kan danda'amu yoo nageenyi waaraan jiraate ta'uu ibsuun nageenyi tasgabbii qabu akka jiraatuuf immoo tokkummaadhaan kan hojjetan ta'uu himaniiru. Mandara seena qabeessa Shoonkee Yuuneskootti galmeessisuuf hojjetamaa jira. Hooggantoonni olaanoon naannoo Amaaraa mandara Shoonkee fi masjiida aanaa Dawwaa Caffaatti argamu daawwataniiru. Itti gaafatamaan biiroo aadaa fi turizimii naannoo Amaaraa Malkaamuu Tsaggaayee mandara seena qabeessa Shoonkee Yuuneskootti galmeessisuuf yuunivarsiitii Walloo waliin hojjetamaa jira jedhaniiru. Mandarichi waggoota 900 ol kan lakkoofsise waan ta'eef biirichi manneen 700 ol suphuun jiraattotaaf dabarsuu isaa himaniiru. Manni maree waloo paartilee siyaasaa naannoo Amaaraa waltajjii marii magaalaa Baahir Daaritti geggeessee jira. Waltajjicha irratti pirezidaantii itti aanaa paartii badhaadhinaa obbo Adam Faaraa, pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbadaa, itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee naannoo Amaaraa obbo Yirgaa Siisayii fi qondaaltonni olaanoon mana maree waloo paartilee siyaasaa fi kanneen biroo argamaniiru. Waltajjicha irratti obbo Adam Faaraa haasawaa taasisaniin sirna siyaasaa ammayyeessuun morkii fi tumsa gidduu madaala eeguun barbaachisaadha jechuun morkii bu'a qabeessii fi fayyaalessi haala siyaasaa fayyaalessarraa kan maddu ta'uu ibsuun paartileen ammattoo heera mootummaatti fayyadamuun socho'uu akka qaban ibsaniiru. Morkiin fayyaalessi akka jiraatuuf paartileen siyaasaa gahee isaanii ba'achuu akka danda'anii fi ajandaalee fedhii uummataa bu'uureffatan qabatanii akka hojjetan akkasumas seeraa fi qajeelfama hordofuun akka irraa eegamu obbo Adam kaasaniiru. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbadaa gama isaaniin waltajjiin marii paartilee siyaasaa gidduutti geggeeffamu shaakalliin ijaarsa sirna dimookiraasii akka babal'atuu fi sirni dimookiraasii cimaan akka guddatu taasisa jedhaniiru. Barbaachisummaan si'achuu fi uumuu yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti ifatti baatiiwwan dhufan hidhi giddugaleessaa fi olaanaa inerjii fi tajaajila jallisiif oolan akka eebbifaman Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ibsan. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed gama raawwii diinagdee gooroo guyyoota 100 kan jalqabaa bara baajataa 2018 ilaalchisuun ministeerota waliin ta'uun hidha Kooshaatti mari'ataniiru. Mul'achuu eegaleera kan jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed piroojektonni hedduun xiqqaarraa amma olaanaatti eebbifamaa kan jiran hojii hordoffii fi to'annoo cimaan ta'uusaa dubbataniiru. Ministeerri Muummee hidha ilaalchisuun yaada kaasan irratti naannoo Somaaleetti jallisii hidha haaromsa Itoophiyaa guddichaa fi hidhoota jallisii walmal hidhoota tibbana eebbifaman keessatti akka heeraman dubbataniiru. Baatii dhufanis hidhoonni giddugalaa fi olaanaa eebbifamanii hojii akka eegalan eeranii hidhi kunniin inerjii fi jallisiif kan oolan ta'uu ibsaniiru.